Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota kanaaf tuuf jira jirtu isiniin jecha nu bira akka jiru laala ammoo taljii buusatiniin jira. Taljiin akka biyya keenyaa san rooba hojii miti taljima qofatu adda bu'aatiniin jira. Akkana jira isiniin jedha kabajamtoota fi daawwattoota kiyya akka inni jiru laala. Kunoo amma bu'aatiniin jira. Kuni taljiidha. Isinitti mul'atu. Akkas isiniin jedha amma dheengadda haala malee bu'eeyyuu bu'inni kun guutuun isaa taljii qofa. Akkas isiniin jedha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa akka inni itti bu'u mee ilaalaa isiniin jedha. Akkana jira hedduun isinirraa badeetiniin jira. Hedduu barnoonni biizii na godhe waan ta'eef sababa saniif hin bade kunoo akkanatti bu'a. Biyya keenya yeroo taljiin bu'u jechuudha rooba waliinin bu'a. Amma kun roobni hin jiru taljima qofatu adduma isaa bu'a. Akkas isiniin jedha kabajamtoota fi hordoftoota kiyyaa akkana jira. Daawwadhaa isiniin jedha haga amma dhumaatitti like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Akkana jira kun akkanatti bu'aatiin jira kun amma keessa dhaabbatee raawwatetti waraaba jira. Akkas isiniin jedha hordoftoota kiyyaa kun akkatti bu'aa jira. Biyyoota Awurooppaa kana keessatti amma yeroon yeroo gannaati. Gannatti seenatti ni jira waan ta'eef haala malee taljiin bu'a. Akkana isiniin jira isiniin jedha hordoftoota kiyyaa ana amma manuma kiyya keessa taa'eetumaan fooqii gubbarra gadi waraabaa jira. Akka isiniin jedha haala malee qabbanaaya ni qorra alli gabbaa'uudha amma maskoota irra waraabaa jira. Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota kiyya hamma dhumaatitti daawwadhaa isiniin jedha. Hamma viidiyoo baatii walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi.